Harka fuunee akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenya biyya alaaf biyya kee teessanii kanneen nu hordoftan nagaan keenya bakka jirtan maratti isin akka qabu isiniin jecha amma yerootti oduuf odeeffannoo isiniif dhiyeessinurraa geenyeeti kan jirru oduu fi odeeffannoo yeroo kana isinitti himuuf asitti argamnee kan jirru an Taganyee Daaqaa akkasumas Uddii Musaa gama ogummaa kaameraatiin Oliyaad Badhaasaa fi Lammii Solomoon nu faana jiruuti hanga xumuraatti nu faana turaa isiniin jenna. Hayyooti oduuf odeeffannoo keenya har'aame maalirraa eegallu? Egaan oduu fi odeeffannoo keenya kan guyyaa har'aan tanaatiin kabaja ayyaana Adawaa waggaa 126ffaa dhimma lammiiwwan Itoophiyaa manneen hidhaa Saawudii Arabiyaa keessatti dararamaa jiranii akkasumas immoo dhimma hongeetii fi qaala'insa boba'aa akkasumas immoo dhimma afaan Oromootiin wal qabatee waan ammaan tana bahee fi jedhamaa jiru gaazexaa bariisaa baase tokkotu jira. Isa san dabartee immoo waa'ee Raashiyaa fi Yuukireen qabannee dhiyaanneeti jira. Hordoftoota keenyaanis asumaan hanga xumuraatti nu faana taasisaa jenna. Hayyee daawwattoota keenya kanneen armaan olitti eeraman kanarratti gaggabaabsinee marii gabaabduu kan waliin taasifnu taati ammallee hanga xumuraatti nu faana taasisniin jechaa jalqabarraa yeroo eegallu ayyaanni Adawaa waggaa 126ffaan yeroo ammaa kana mariiwwan mata-dureewwan adda addaatiin biyyoota magaalaa Finfinnee keessatti illee kabajamuu eegaleeti kan inni jiru. Ayyaanni Adawaa kun egaa mata-duree Adawaan Itoophiyaanotaa fi gamtaa Afrikaanotaaf immoo calaqqee bilisummaati jechuun Finfinneetti qaamolee qaada fudhattoota adda addaa wajjiniin yaadatamee kabajamaati kan jiru. Ayyaanichi qopheessummaa simpooziyemii ministeera aadaa fi ispoortiitiiniiti magaalaa Finfinneetti kan kabajamaa jiru. Kanaanis wal qabatee egaa ayyaanni Adawaa sababeeffachuudhaan yeroo 21ffaadhaa fi marfiin ni dhukaafama jedhameetidha ibsamee kan jiru gama kanaanii. Taganya akkuma teettee ayyaana kabaja ayyaana guyyaa Adawaatiin wal qabatee marfiin ni dhukaafama jedhameeti jira. Kunis kan fuulduratti himameef lammiiwwan haala biyya jiru wajjin wal qabatee akkam baariineef na fakkaata yeroo dhukaasni guddaan akkanaa kun dhukaafamu. Kanarraa kan hafe immoo ayyaanni Adawaadha kan bifa simpooziyemiitiin kabajamaa jiru asaan dura Oromiyaadha magaalaa Finfinnee kanatti jechuudha. Qopheessummaa waajjira ministeera aadaa fi turizimii biyyoolessaatiin aadaa fi ispoortii biyyoolessaatiin akkasumas mootummaa naannoo Oromiyaatii fi bulchiinsa magaalaa Finfinneetti simpooziyemii kanarraa qooda kan fudhate mariinis bifa mariitiin simpooziyemii dhiyaate kanarratti barreeffamoonni dhiyaatanii barreeffama kanarrattis gaa bifa mariitiin mariin bal'aan adeemsifamaa akka jirudha. Gama biraatiin ammoo ijaarsi jiddugala Adawaa osoo gara ijaarsaatiin darbin daawwattoota keenyaaf illee haaraa akka hin taanetti guyyaa boriiti ayyaanni Adawaa kun akka waliigalaatti kan kabajamu. Meeshaan yookiin marfiin kun illee guyyaa borii ganama saa 12 eegalee yeroo lamaaf kan dhukaafamu ta'uu isaati kan ifame kan ibsame jechuudha. Keessumaa Itoophiyaan duudhawwan gaggaarii injifannoo Adawaa ce'umsa yeroo amma akka waliigalaatti jiruuf illee maal of keessatti qaba bu'aa maalii buuse kan jedhu simpooziyemii marii kanarratti guyyaa har'a adeemsifameeti kan jiru jechuudha. Biiroon aadaa fi turizimii magaalaa Finfinneetti ayyaana injifannoo Adawaa kana bifa mariitiin qorannoowwan adda addaa hayyoota yuunivarsiitii Finfinnee irraa eeramaniin illee argamaniin illee marii taasiseeti kan jiru. Kanaanis injifannoon Adawaa booda Itoophiyaan hojii dippiloomaasii biyyoota Afrikaas ta'e biyyoota addunyaa waliin qabdullee marii kana keessatti dhiyaateeti kan jiru. Mariin paanaalii kunis mata duree Adawaa gamtaa Itoophiyaanotaaf kan injifannoo Adawaa barsiisan hubachiisanii fi barnoota dhaloonni har'a irraa barachuu qabullee of keessatti kan hammateedha kan ittiin kabajamaa jiru jechuudha. Keessattuu as keessatti kan daawwattoota keenyaaf kaasnu yeroo kamillee kan hin dagatamne biyya kana keessatti Oromoon gumaachinni biyya Itoophiyaa jedhamtu kana keessatti gatiin kaffalee fi kaffalaa dhufeef kaffalaa jiru yoomillee kan dagatamu miti. Haa ta'u malee hayyoonni seenaa barreessan dhimmoota Adawaaf Oromoo kana gidduu garaagarummaa guddaa uumaniiti kan isaan turani. Keessattuu hayyoonni Oromoo hangawoonni Oromoo yeroo olaantummaan saboota gurraacha Afrikaa irratti akkan argamne sanaaf wantoota adeemsifame sana keessatti Oromoon gahee akkamii qabate maaliin itti duulee maal geggeesse wanti jedhu yeroo baay'ee warroonni seenaa dogoggoraa uummata Oromoo irratti barreessan waan isaan kaasan wantoota baay'eetu jira. Sanaan wal qabatee sumarratti dhimma seenaa dogoggoraa kana erga kaastaniifu biyya kana keessatti wal dhabdii seenaatiitu jira. Bu'uuruma ganamarraa'u kaasee biyyattiin eega ijaaramte namuu seenaa fi gara itti barbaadeen bu'uura barreeffama seenaadhaa kan qabne akkaataa seenaan dhugaa san itti barreeffamu ulaagaa seenaa kan hin guunnee fi
roga gaarii fi hojiiwwan babbareedaa qofa seenaa ofii keessatti hammachuudhaan barreessitoonni seenaa biyya kanaa seenaa saamuudhaan kanarraa seenaa hatuun akkuma kalaqa hatuutiitti hin ilaalan gama kiyyaanii kanarra kan caale ammoo gara biraatiin maaltu jira dhimma adawaatiin kallattiin gizee dhimma adawaati gubbatti as deebinu qooda uummanni Oromoodha sabaa fi sablammoonni biroo adawaa irratti baatan injifannoo adawaadha kun biyya kana keessatti waggootaaf akka injifannoo saba tokko warra tokko ganda tokko godhamee leellifamaa ture injifannoon kunis kan ifatti as ba'ee uummanni Oromoodha qooda guddaa fudhachuun hayyootaan maletti kan uummanni guutuun akka baruu fi uummata Itoophiyaatiif sabaaf sablammoota biyyattiitiif illee ifa ta'uu danda'e gootichi artistii Haacaaluu Hundeessaa abbaan aartiidhaatii fi weellisaan bilisummaa Oromoo artistii Haacaaluu Hundeessaadha. Erga ayyaana adawaa kun kan Oromoo ta'u ifatti as baasee mul'ise booda bifa ayyaanni adawaa kun sabaaf sablammoota biyya kanaa hunda calaqqisiisuun keessatti hammateen adeemsifamaa kan jirudha. Sana qofa miti by the way asirratti wanti dhugatamuu qabu wanti hubatamuu qabu opinion yookiin sirni wayyaanee biyya kana yeroo geggeessaa turani hangoonni wayyaanee wajjin sirnoota sana uummata Oromoo bakka bu'anii geggeessaa turan kanneen opinion duraa sun jechuudha waan adawaa wal qabatu kan isaanillee kan uummataa ta'uu isaa dhimma kana uummataa wal qabsiisanii kaasuu irratti sodaatu ture garuu akkuma ati kaaste ergaa Hacaaluun seenaa dhugaa uummati Oromoo waan adawaa irratti gumaache waa'ee fardeenii kaasee waa'ee adawaa kaasee wantoota sana wal qabsiisee ergaan sirbeeti hangoonni mootummaallee waa'ee adawaa afaan guutanii yeroo dhiyoo ibsatti laatanii waa'een adawaan uummata Oromoo wajjin wal qabatu maal gumaache waan jiru sanallee kaasanii kana qofa miti hayyoonni Oromoollee dhimmoota adawaadha waan wal qabatu kanneen seenaa dabsanii waa'ee uummata Oromoo kana jal'isanii barreessan irratti ammallee irratti hojjechuun irratti barreessuun waan dogoggoraan dhugaa uummata kana dhoksuudhaaf irratti duulamee gumaacha sabni kun gatii itti kaffale sana danqanii waan biraa fakkeessanii barreessan sana irratti ammallee hayyoonni qorachuun seenaa barreessuun dudduubatti deebi'anii dhimma kana ilaalanii waan sirrii ta'e uummata kana waa inni hojjete lafa kaa'uun ammallee barreessitoota qorattoota seenaa irraa hojii guddaadha kan eegamu. Dabaa fi shira seenaa akkasumas ammoo hanna seenaadha. Seenaa saboota sablammootaa fi uummattoonni biyya kanaa guutumatti dalagan kanam tokko ka warra tokko godhuuni barreessuu san hafee kitaabni seenaa biyya kana akka haaraatti sanada waliigaltee sabootaa fi sablammootaa akka ilaalamutti uummata kana kagabbu biyya kana bakka bu'uu danda'u barreeffamuu qaba roga maraan adawaa qofa osoo hin taane seenuma biyyattii tanaat irratti teettuun qaba yeroo qabnu wajjin deemuuf gara ajandaa osoo as keessaan bahin waggaa darbe nan yaadadhaani yeroo waa'een adawaa ka'u yeroo dhimmootni adawaa wal qabatan akka waliigalaatti akka Oromiyaattis akka guutuu Itoophiyaatti magaalaa Finfinneetti kabajaman kana kanneen immoo wantoota Hacaaluun hojjetan gama tokkoon yeroo isaan dagatamantu mul'atetu jira. Maaliif seenaa adawaa wal qabatu waan Hacaaluun bakkeetti baase sana nan yaadadha artistooti muraasii naannoo as magaalaa Finfinnee kana naannoo Furii yookiin naannoo Jamoo sadaffaa jedhamee beekamu sanatti yommuu isaan siidaa Hacaaluu hundeessuudhaan dhaabanii yaadannoo taappeellaa adda addaa dhaabanii Hacaaluuf adawaan gargar baafnee ilaaluu hin dandeenyu. Keessattuu uummata Oromoodhaa fi gumaachi uummatni Oromoo adawaadhaaf godhe Hacaaluun bakkeetti baase kan dagatamu miti jedhanii yeroo akka waliigalaatti waa'ee adawaa uummanni qaamoleen mootummaan ga'oon adda addaa achitti kabajan kanneen asitti illee Hacaaluu yaadachuudhaan kabajan jiru. Suni egaa ammallee dhaloota biraa hafuu kan hin qabne waa'een adawaa uummata Oromoo biratti maal fakkaata maal hojjete Oromoon fardeensaa fudhatee meeshaa waraanaa qabu albee waan hundumaatiin maaliin duulee adawaa keessatti hirmaate. Dhimmooti kun immoo akkamittiin seenaa dabaan uummata kana irratti barraa'e isa jedhu Hacaaluun wantoota baay'ee bakkeetti baasee seenaa hojjete keessatti kun isa tokko. Kanaaf hayyoonni seenaa ammallee isinillee dhimmoota kana qorattanii wanta kanaan wal qabatu waan Oromoon lafa kaa'ee sana keessatti gumaache barreessanii gara fuulduraatti dhalootaaf dabarsuun dirqama hunduma keenyaati jenne gara odeeffannoo keenya birootaa dabarru. Egaan odeeffannoo keenya kan itti aanuun lammiiwwan Itoophiyaadhaa Saawudii Arabiyaa keessatti hidhamanii darara olaanaa keessa jiran yeroo dabre caalallee amma haala hammaataa keessa akka jiranidha. Eega mootummaan Itoophiyaadhaa jila tokko gamasitti ergee jila ustaazotaa fi abbootii amantaa akkasumas immoo manguddoota biyyaa fi qaama mootummaa tiraa namoota bakka bu'an hedduu kan of keessaa qabu gama biyya Suudiitti ergee isaan nansa mootummaa wajjin dubbatanii mootummaa Suudiitti wajjin gara biyya Itoophiyaa deebi'anis rakkinni lammiiwwan mana hidhaa keessa
jiru kun daranumaatu itti cimaa guyyaa irraan gara guyyaatti jijjiirama malee deemaa kan jiru ta'uudhaa fi lubbuun lammiiwwan keenya ammoo mana hidhaa kana keessatti dabraa kan jirtu lammiiwwan Itoophiyaadha keessaaf ammoo ilmaan Oromoodha gama seera alaatiin deemanidha irra guddaan biyya Saa'udii Arabiyaa keessa kan jiran jalqabarraa kaasee ilmaan Oromoo kumaatamaan biyya kanarraa kan itti bahaa turan godaansaaf namni kan saaxilamu akkuma waliigalattu seenaa biyya keessa seenaa addunyaa kanaa irratti tokko namni daba siyaasaa biyya keessa jiru dadhabee deema lama ammoo jireenya isii fooyyeffachuudhaaf deema sadaffaan ammoo biyyuma san dhaqee carraaqachuudhaaf kuulii godhachuudhaaf jireenya maatii fi warra ofii kana sirreessuudhaaf kan deemu addunyuma kana wanta godhuudhaaf deeme jechuudha. Haa ta'u malee ammoo dabaa fi shirri amma biyya ormaa keessatti uummata keenya irratti dalagamaa jiru kan daangaa dabre jechuudha. Kanaan wal qabatee ammoo gaaffiiwwan adda addaa ka'aniitu turu jiran sadarkaa paarlaamantis taanaan sadarkaa naannottis taanaan uummanni biyyattiidhaa guutuun gama danda'uun dhiibbaa godhaa ture. Dhiibbaa godhamaa ture keessaa tokko sosochii feestaala gurraachaati. Sosochiin feestaala gurraachaa dhiibbaa sadarkaa biyyatti godhamee fi sadarkaa addunyaatti godhameedha. Duula tiwutaraatiin sagalee uummata kanaaf ta'uudhaaf kan godhame jechuudha. Hayyootaa fi abbootiin amantii akkasumas ammoo aktiivistoonni namoonni beekamoon namoonni siyaasaa osoo nafin gaazexeessitoonni osoo nafin diyaaspooraan hawaasni diyaaspooraa osoo nafin namoonni biyya keessaa osoo nafin barattoonni osoo nafin sirna eebbaa irratti barattoonni Rift Valley fakkeenya ka ta'u ammaan tana akka gaariidhaatti fakkeenya ta'aa jiru sosochii feestaala gurraachaa kanatti makamanii sosochiin feestaala gurraachaa kun ammoo dhiibbaa guddaa yeroo ammaan tana geessuudhaan haalli qabatamaan lammiiwwan hidhamanii mana hidhaa Saa'udii keessa jiran irra jiru addunyatti agarsiisuu dandeeti jira. Kaayyoon feestaala gurraacha kan uffatanis feestaala akka feestaala gurraacha feestaala namni qushaashaa fi wantoota itti gatamnee jirra irraanfatamnee jirra nuti lammii keessan ta'u foon keessan ta'u irraanfatamnee jirra ta'ettuun ijoolleen mana hidhaa Saa'udii keessa lammiiwwan Itoophiyaadhaa jiran kan uffatan. Sanammoo isin bira jirraa jechuu argisiisuudhaaf hayyoonni biyyattiin qabduu fi namoonni quuqama biyya kanaatii fi lammiidhaaf qaban kan uffatanii itti agarsiisuu eegalanii jalqaba irratti biyyoota alaatii fi biyya keessaa sochiin kun eegalamee ture jidduutti ammoo finiinee namoota siyaasaatii fi dhageettii guddaa qaban hunda bira geetii jira gaazexeessitoonni sadarkaa idil addunyaatti fudhatama guddaa qabanii fi dhageettii guddaa qaban Yaasin Jumaa Faajii namoonni guddaan addunyaa kanarra jiran kaja'aman hundi isaanii sosochii feestaala gurraachaa kanatti dabalamuudhaan ilmaan Oromoo biyya ambaa keessaa dararamaa jiranii fi mana hidhaa gammoojjii biyya Arabaa kana keessa gubachaa jiran kanaaf sagalee ta'aniiti jiran. Kanas ta'u sanammoo muummichi ministeeraa dheengadda piraayim ministeerichi Dr. Abiy Ahmad Aliidha. Paarlaamanra gaafiin dhiyaateefii ture waa'ee lammiiwwan Itoophiyaa mana hidhaa Saa'ud Arabiyaa keessatti hidhamanii hidhaa jiranii gaafii dhiyaateeniif akkam yoo jan gaariidha namoonni mana hidhaa san keessa jiran hundi lammiiwwan Itoophiyaa ta'u shakkiidhaan qabaa janga muummichi ministeeraati kanarratti mee wanni itti dabaltuu waan kana waan baay'ee isaa daawwattoota keenyaaf haaraa miti yeroo adda addaa kaasaa turre ambaasaddar Diinaa Muftiillee dhimma kanaan garee gara sanatti deemee dhimma sana mootummoota warra Saudi Arabiyaa waliin akka isaan mari'atan mootummaan Saudi Arabiyaas lammiileen Itoophiyaa biyya sana eeyyama malee jiran gara biyyaatti akka deebi'an fedhii akka qabu isaan kanas biyyatti galchuuf waan hojjetamaa jiru akka jiru kaasaniiti kan isaan turani sanas haa ta'u kana garuu lammiileen biyya sana keessa jiran imbaasiin Itoophiyaa naannoo sana jiru dhimmoota kanaaf xiyyeeffannoo laatee waan dhimma keenyaa hojjechaa jiranii qeeqaa turani sanaanis akkuma tikaaste duulawwan adda addaati kan geggeeffame sanaan amma ammaatti illee xinnoo wanti kana jedhamee lammiileen gara biyyaatti deebi'uuf hojjetamaa jirudha malee kanneen sadarkaan isaan irra ga'anii jiran kana wanti jedhamee hanga ammaatti wanneen himameen jiru. Kana dhimma kanas hunatti gabaabsinee gara odeeffannoo keenya birootti haa darbinu. Inni odeeffannoo keenya biraan dhimmoota haala waqtaawaa keessattuu nageenya lixa Oromiyaa wal qabatee haala geejjibaaf haala boba'aa lixa Oromiyaa irrattidha yaada gabaabduu kan daawwattoota keenya biraan kan geenyu. Sunis kan ka'umsa godhannee magaalaa Naqamteetti hangoota dhimmoota gama geejjibaatiin to'attoota geejjibaa abbootii qabeenyaa qaamolee mootummaa hangoota adda addaa wajjin marii bal'aadha kan taasifame. Marii kana irratti hangoonni kanneen maal kaasanii boba'aan inni deemullee bifa iftoomina qabuun akka hawaasaaf daldalamaan jirre innillee bakka kuufama boba'aati namoota dhuunfaadhaan manatti qoodamee akka gurguramu inni achi garullee iftoomina akka dhabe boba'aan inni gurguramu kun immoo gatiinsaa ol ka'uudhaan sanaan taariifii garmalee ol ka'u sana akka rakkoottidha kan isaan kaasanii as keessatti maayin nama konkolaattonni gurguddoon anillee itti dhiyeenyaan dhimma sana quban qaba tajaajila hawaasaaf naannoo sanatti kennaan jiranii konkolaattota gaggabaaboo warra hayruu fi maal jennu warra xixinnoo kanadha tajaajila kan kennan isaan sun immoo taarifa humnaa ol gaafachaa jiru.
Isa kana immoo hawaasni dirqama hawaasummaaf olii gadi socho'u immoo gatii sana kaffalaa jira. To'attoonni geejjibaa naannoo daandii irra jiran waan dirqama fudhatanii uummata kana saamsaa jiran fakkaataadha kan isaan kaasanii. Dhimma kanaan immoo wal qabatee akka walii galaatti wanti akka sababaatti himamu rakkoo nageenyaa lixa Oromiyaa wal qabatuun kaasee boba'aan gara sanatti dhiyaachuu dhabuudhaan haalli sochii dinagdee gama lixa Oromiyaa jiru kun haala rakkisaa keessa akka jiru keessattuu godinaaleen kun arfan geejjibni gurguddaan tajaajila hawaasaaf kennan gara sanaa gara Finfinneetti imalan baay'ee xiqqatanii kan isaan jiran yeroo baatii 3-4 caaleera amma. Sanaan wal qabatee konkolaattota xixinnoodha isaan sun immoo taarifa wal kaffalchiisu isaan immoo akka sababaatti maal himatu boba'aan dhibuu sanaan hawaasni haala rakkisaa keessa kan jiru ta'uusaa dhimma kana irratti qaamoleen qooda fudhattooti mari'atanii ammallee dhimmi sun waan sadarkaa sanatti furamu waan hin taaneef sadarkaa naannootti dhimma xiyyeeffannootti kenname akka federaalittis ta'e akka naannootti dhimmoota kanaaf yoo xiyyeeffannoon hin laatamne hawaasni naannoo sana jiru rakkoo hawaasummaa hammaataaf saaxilamee kan jiru ta'uusaa. Guutummaa biyyattiitti rakkoon qaala'insa boba'aatii fi qaala'insa jireenyaatiin wal qabate kan jiraatu ta'ullee akka lixa Oromiyaa kanatti ammoo rakkoon geejjibaatii fi keessaafuu ammoo gara boba'aatiin jiru hedduu nama yaachisa. Rakkoon kun ammoo addatti kan maddee lixa Oromiyaa keessatti rakkoo nageenyaa waggoota 3 dabraniif keessaaf osoo walirraa hin citin naannichatti mul'achaa turee fi hawaasa naannoodhaatii fi ammoo jiraattota naannichaa gaaga'ama guddaadhaaf saaxileedha. Rakkoon nageenyaa kun rakkoo mana Oromoo keessa jirtu rakkoo akka mana qabnurra dabree ammoo rakkoo ollarraa nu dhufuudha irra guddaa amma yeroo amma jirru kanatti balaa guddaa jiru. Rakkoon naannolee ollaatirraa dhufaa jiran ammoo fakkeenyaaf naannoo Amaaraatirraa humni hidhate humni faannoo jedhamuu fi humni milishaa naannoo Amaaraa kuni naannoo caanii daangaa caahuudhaan lo'anii seenuudhaan haleellaa adda addaatti raawwatu. Uummata kanarratti haleellaa raawwatanii qeefi qabeenyarraa nama buqqisu saamicha qabeenyaa guddaa raawwachaati jiru. Saamicha qabeenyaa gizee jennu konkolaataa fi wantoota namni qabu loon ka qabus waan argan tiimiin fudhachaati deema. Humni leetoo seentota naannoo Amaaraa kan faannoo jedhamu kuni humni kun ammoo mul'ata isaa saamicha godhatee humna deemu waan ta'uuf saamichi daranumaatu naannichatti irra deddeebii raawwatamu irra dabre qaala'insa jireenya addaatiif uummata naannoo sanii saaxileeti jira. Qaala'insa jireenyaatiif uummaticha saaxiluu biras dabree rakkoon hamaan ammaan tana naannichatti mudatee maalis seeta taganya humni faannoodhaa kun ammoo namoota bebbeekamoo godinicha keessaa ba'anii fi uummata Oromootii fi hayyoota sabaa dhalootaan achi ta'anii achirraa ba'an addatti ilaamaa keessa galfatanii achitti xiyyeeffannoo keessa galfatanii haleellaa raawwachaa kan jiran ta'uudhaa fi maatii hayyootaatii fi geggeessitoota siyaasaa olaanoo uummata Oromoodhaa kan waggootaaf saba kanaaf wareegama baasaa turanii fi biyyattii tanatti ijaaruu keessattis qooda guddaa bahatan namoota gurguddaa mooraa isaanii adda baafachuudhaan haleellaa bifa tarsiimoo ta'e irratti adeemsisaa jiru. Wallaggaa keessatti guutummaa lixa Oromiyaa keessatti ammoo haleellaa humni faannoodhaa kun raawwatuun lubbuun namaatirras balaan guddaan geeti jira. Qabeenyi keessaafuu ammoo qaala'insa jireenyaa biyyattii mudatee wajjin akka jiruu fi jireenya rakkisaa gadadoo keessatti hawaasni kufu godhaa kan jirudha. Sanaan wal qabatee egaa rakkoon hawaasarra ga'e yeroo adda addaa daawwattoota keenyaaf kaasaas himaas turreerra mootummaan naannoo Oromiyaas dhimma kana hojii malee guddaadha inni nullee hanga danda'ame karaa miidiyaa carraa qabnuun himaa turre ammallee mootummaan dhuguma rakkoo nageenyaa lixa Oromiyaa keessa jiru kana quba dhabee furuu dhabe moo dhaga'uu dhabe maayinni rakkoon naannoo sana jiru kan jedhu ammallee qorannoof qo'annoo kan barbaadu ta'uu isaati. Maaliif nama beekaa rafu yoo waaman hin hawwaatu jedha Oromoon gaafa mamaaku. Maaliif rakkoon hawaasa godina sana jiru lammii biyya kanaa miti akkamitti ilaalama wanti jedhu sun akka kana gara biraa gara Booranaa yoo dhufte dhimmi hongeedhaan wal qabatee hawaasni Booranaa hawaasni Gujii hawaasni naannoo Baalee keessa jiru haala ammaataadha. Dhimmoota kanaaf mootummaan naannoo Oromiyaa maaliif hawwaachuu dadhabe? Maayinni rakkoon naannoo sana jiru? Maaliif yeroo adda addaa kana durallee qeeqneeti kan turre? Mootummaan naannoo Oromiyaa naannolee biroo yeroo inni baajataan deeggaruun argina. Garuu akkuma waliigalaatti naannoo Oromiyaa keessa wantoota jiran immoo deeggarsa naannoo biraa kan barbaadanidha. Haalli hawaasa keessa jiru ammaataadha. Keessattuu uummata Booranaa amma miidiyaan dhuunfaa biyya keessaa tokko kan gidduu kana gabaase kan ilaaltu yoo ta'e naannoo loon 160 qabna amma horii 20 hafee jira jiraataan Booranaa keessaa tokko. Miidiyaa biyya keessaati miidiyaan kan kana dhimma kana gabaase loon ammi kun dhumuu jechuun akka biyyaattis kisaaraan ni geessisu akka hawaasaatti immoo maal gochuu danda'ama ammam namatti dhaga'ama maaliif hawaasni Booranaa waan hundumti isaa jireenyi isaa kan inni geggeeffatu tikfateeti horiidhaanidha kan inni of tajaajilu
biyya kana keessa illee kan inni ittiin jiraate hawaasni Booranaa ittiin beekamu loon Booranaa jechuun illee beekamtii akka waliigalaatti kan isaan qabanidha. Garuu dhimmooti kun ammallee yoo mootummaan naannoo Oromiyaa xiyyeeffatee jarreen kanaaf hin dirmanne yoo abbaan dhimmaa hin taane yoo itti naanne uummata kanaaf kan dirmatu. Kanaaf walumaa gala rakkoo balaa uumamaanis ta'e balaa namtocheen naannoo Oromiyaa keessatti gaaga'ama geggeessaa jiran kana osoo gara furmaataatti dhufee jecha falatti barbaadeeti yeroon keenya deemaa jira nu daangessaa jiru fakkaata gara odeeffannoo keenya biyya alaatti otoo dabarre. Egaan odeeffannoo keenya biyya alaatti kallattumaa yoo dabarru dhimma waraana Raashiyaatii fi Yuukireen kalaallu ta'a. Dhimmi Raashiyaa fi Yuukireen kun ammoo jabaatee itti fufeetuma kan jirudha. Waraana addunyaa sadaffaallee ta'uu mala waan jedhu yeroo itti qeeqamaa turedha. Kanaan wal qabatee egaa torbeewwan lamaan dabarsine kana keessaa Raashiyaa fi Yuukireen gidduu wal dhabdeen ture haalaan hammaataa haalaan suukanneessaa kan turedha. Achitti illee dhimma kana wal qabatee kan ilaallu lammiileen Afrikaa kun sabaan gurraacha kan ta'an ammallee dhimma balaa Yuukireenii fi Raashiyaa gidduutti uumameeni yeroo isaan itti sababii gogaannanna isaanii gurraacha ta'eef rakkoof saaxilamaa jiran kan odeeffannoon ganama kana bahe kan mul'isu. Egaa Yuukireeniif Raashiyaan balaa walirraan geessuurra darbanii hanga lammiileen isaanii bakka bakkatti buqqa'an irratti ga'aniiti kan jiranii biyyoonni adda addaallee qoqqobbii irratti gataatti kan isaan jiranii akka fakkeenyaatti fiifaan qoqqobbii gatee akka isaan hin hirmaanne godhaa jira Raashiyaa irratti. Kanaaf kan kana fakkaatan waa hedduutu jiramee waan itti dabaltootillee. Asirratti gabal'ina waan itti dabaluu barbaaduutu jira. Yuukireen jalqaba irratti miseensa gamtaa Sooviyeet Yuuniyeenii durii biyya taatee fi bara 1991 Oogustii 24tti ammoo jalarraa fottoquudhaan biyya if dandeesse taatee biyya hunduutuudha. Lolli kun ammoo akkamitti jalqabee kaja'u yoo xiqqishoo kan laallu taate bara 2014 keessa Raashiyaan lola irra bantee akkuma ammaa kanatti Yuukireen irra lola banuudhaan odola Kiriimiyaadhaa deeffattee keessii godhatteeti jirti. Gaafa sanarraa ka'uudhaan biyyoota lameen jidduu jechuunis Raashiyaa fi Yuukireen jidduu wal teessi hin jiru wal gaarrinfannaadhaatu ture. Wal gaarrinfannaan kun deemee ammoo naatoon wal gaarrinfannaan kun deemee Yuukireen miseensa naatoodhaa ta'uuf qaadhimamuun Raashiyaan akka aartee lafaa kaatu isii godhe. Kana maaltu fide yoo jenne Raashiyaan naatoo tana akka masaanuu isitti ilaalti. Naatoon gamtaa waraana idil addunyaa yeroo ammaan tana addunyaa irra jiru keessa tokkichaa fi kan humna qabudha. Naatoo kana kan hundeesse Ameerikaa taatus ammoo teessumni isii Beeljiyeem keessa bara 1949tti hundeeffame. Naatoon ammoo gamtaa waraana addunyaadha. Kan miseensota biyyoota 30 of keessaa qabuu fi humna cimaa addunyaa kanaa humna sodaatamaadha. Yuukireen as keessatti ammoo miseensa naatoo ta'uuf qaadhimamuun Raashiyaan kallattii lola akka bantuuf ka'umsa ta'e. Kun maaliif yoo Yuukireen miseensa Raashiyaadhaa taate Yuukireen cabsuudhaaf Raashiyaa cabsuudhaaf Yuukireen istiraateejii teessuma lafa mijataadha. Ollaa isiitii kanarra dabalee ammoo Awurooppaa keessaa biyya bal'ina lafa teessuma qabduun Raashiyaatti aantee biyya lammaffaadha Yuukireen. Akkasuma ammoo biyya hin tuffatamne gama dinagdeetii fi gama hundaanuu kun ammoo miseensa naatoodhaa ta'uudhaaf qaadhimamuun isiidha. Na cabsuudhaa fi Ameerikaan gamanaan seenteeti dhukkeen irraa kaasuu deemti. Ameerikaan gamanaan seenteeti olaantummaa tijaa fi irree guddina biyya addunyaa irratti itti beekamu waggootaaf itti beekamaa ture. Narraa mulquu malti sodaa jirurraa lola kana keessa seename lolli kun eega gaafa 24 eegale deemaatii jira. Lola kanaanis hanga ammatti jeetti waraana Raashiyaadhaa 29 akka barbadaa'an akkasumas dabree ammoo konkolaataa waraanaa 816 akkasumas ammoo namoonni lammiiwwan jechuudha. Kun 422 ta'an biyyarraa bahanii kan jiran yoo ta'u biyya keessatti ammoo namoonni 100 ta'an qe'ee fi qabeenya isaaniirraa buqqaaniiti jiran kanarraas dabree akka dhaabbanni mootummoota gamtoomanii jechaa jirutti ammoo namoonni nagaa hedduun gara 100tti siqan ajjeefamanii akka jiranidha lola kanaani. Lolli kun ammoo hammaateetuma itti fufuudhaan biyyattii keessatti akka waliigalatti hanga ammaan tanaatti jechuudha lammiiwwan nagaa tilmaamaan kuma 500 olitti ta'an qe'ee fi qabeenya isaanii irraa buqqa'uudhaan daangaa qaxxaamuraa kan jiran ta'uun kan himamu yoo ta'u dabalataan ammoo akka walii galaatetti qoqqobbiin sadarkaa idil addunyaatti Raashiyaa irra kaa'amaati jira.
Fiifaan qoqqobbii Raashiyaa irra kaa'eetii jira. USA'n ammoo lammiiwwan isii Yuukireen galakkisanii akka gabbaan ajajjeetii jirti. Kanarras dabree ammoo waraanni Yuukireen lakkoofsaan 70 ol ta'u bakka takkatti jumlaadhaan ajjeefamuun himamaatii jira. Deebii ammoo Raashiyaa fi Yuukireen mari'achuudhaaf gatta'anii turanii isaan kaleessa mariidhaaf gatta'anis ammoo lolli kun dhaabbanne akkuma gaagama guddaa geessisetti jira. Kanarraa waan baay'ee kan kaaste uddii yeroo keenya duukaa deemu asuma irratti gara gabaabsuutti dhufna akkuma tikaafte egaa hangoonni biyyattii lamaanii gara dhimma kana karaa nagaadhaan furuudhaaf guyyaa kaleessa eegalanii marii eegalanii akka jiranidha himamaa kan jiru. Garuu sanaan wal qabatee waraanni hin dhaabbanne lammiileen biyya sana keessa jiran gara daangaa ollaatti baqachaa akka jiran keessattuu akka fakkeenyaatti kan kaasanii barattoonni Afrikaa sababa bifa isaaniif daangaa Yuukireen irratti rakkoo keessa saaxilamaa akka jiranii rakkoo hammaataa keessa akka isaan jiranidha. Sababii kanaaf magaalota Yuukireen weeran keessatti adeemsifamaa jiru keessaati namoonni kumaatamaan lakkaa'aman akka isaan buqqaa jiran atu kaastetta. Sanaan wal qabatee kanneen sabaan Afrikaa ta'an rakkoo keessa akka jiran kiiloomeetira dheeraa luka isaaniin akka deemanii wantoota sanaan wal qabatee hanga ammaa kanatti haalli isaan daandii irratti keessa jiran illee rakkisaa akka ta'edha. Yeroo kana gaatii daangaa gama lamaan irratti sabaan gurraacha kan ta'an rakkoo keessa akka jiranii hanga stuudiyoo gallee gabaasa kana qindeessetti hawaasni sabaan gurraacha ta'an kun kana keessa kan jiranii fi wal dhabdeen Yuukireenii fi Raashiyaa gidduu immoo ammallee kan hin furamnee fi dhimma kana mariitti kan jiran isaan marii irraa jiraatan malee waraanni illee itti fufee jiru kan ta'uu isaati. Asirratti dabalataan lammiiwwan Afrikaadhaa bifaan gurraacha ta'an sababa eenyummaa sanyummaa isaaniitiin lola kana jalaa akka hin baqanne carraa dhaban keessaa kan hedduu nama rifachiisuu fi BBC afaan Oromoo irraa arganne ganamaan tana odeeffannoon tokko kan jiru lammii Naayijeriyaadhaa barattuu Ruqiyyaa jedhamtuu fi barattuu Fayyaadhaa akkasumas ammoo barattuu Fayyaa lammii Somaaliyaa taate tan Asiyaa jedhamtu yeroo naannicharraa bahuudhaaf Yuukireen gallakkisanii bahuudhaaf sochii taasisaa jiranitti dhiibbaan guddaan isaanirra gahaa akka ture sababa gurraacha ta'aniif qofa deebifamaa akka turan kanaan wal qabatee ammoo pirezidaantiin Naayijeriyaadhaa lammiiwwan keenya 4,000 olitti sababa barnootaatiin Yuukireen keessa jira sanyummaadhaan osoo hin ta'in lammiiwwan kiyya dabalatee akka Afrikaatti namoonni kun hundi carraa dahannaa argachuu qabu. Lolli kun ammoo bifaan namoota adda baasee balaaf kan saaxilu ta'uu hin qabu jechuudhaan qeeqanii yaada isaanii dhiyeeffataniiti jiru. Yeroo qabnu wajjin isumatti kana xumurarratti mootummaan Naayijeriyaa lammiileen isaa achitti rakkoo kana bakka keessa jiraachuu isaanii illee balaaleffateeti kan jiru. Lammiileen Naayijeriyaa irraa hedduun barattoota ta'an naannoo 4,000 Yuukireen keessa akka jiran illee himanii kan jiran pirezidaantiin Naayijeriyaa jechuudha. Amma dura lammiileen Yuukireen naannoo 500 ta'an waraana Raashiyaatiin biyya isaanii irraa ba'anii akka jiranii fi Naayijeriyaan immoo dhimma kana balaaleffattee kan jirtu ta'uu isheeti. Lammiileen ishee hedduminaan kanneen amma rakkoof saaxilamanii jiran keessa kan jiran ta'uu isaa balaaleffataniiti kan isaan jiranii. Kana caalaa daawwattoota keenyatti odeeffannoo biroo qabannee dhiyaachuu hin dandeenyu yeroo inni daangessaa jira waan ta'eef osoo nagaanuudhaan ta'e asumaan goolamne. Egaan hordoftootaa fi daawwattoota keenya oduu fi odeeffannoo keenya kanumaan goolamneeti jira. Oduu fi odeeffannoo har'aan tanaa ammoo qindeessuudhaan kan isin wajjin ture Udii Musaatiif waa'ila keeyya Taganyee Daaqaa ogeessa kaameraa Oliyaad Badhaasaa wajjin ta'uuni qophiiwwan fi sagantaawwan FIB miidiyaa keessanii kan afaan kan itti uffanii turtiin keessan ammas miidiyuma keessan FIB faanaa ta'u isiniin jenna. Galatoomaa yeroo gaarii qabaadhaa.